Akkam jirtu hordoftoonni Abdii Teek guyyaa har'aa viidiyoo akkamitti paaspoortii haaraa guutuu dandeenyu qabadhee dhiyaadhe waan ta'eef subscribe gochuun haga dhumaatti nu hordofuun hin dagatinaa. Kanaaf jalqaba Chrome browserii keenya irratti gallee iddoo search button irratti apply for new passport yookaan immoo apply Ethiopian passport online jennee seennaa jechuudha. Kanaaf kallattumaan akkuma argaa jirru kana apply for Ethiopian passport online iddoo jedhu kana click goona. Kanaaf itti aanee akkuma argaa jirru kana የኢሚግሬሽን እና የዜግነት አገልግሎት kan jedhu kana keessatti yookaan immoo information and citizenship service welcome to Ethiopian passport service jedha. Kanaaf peejii kana keessatti nuhin kun application yookaan immoo paaspoortii haaraadhaaf akkasumas immoo peejii kana irratti register goone yeroo barbaanne akkaawuntii keenyaan login jechuu akka dandeenyu gochuu ni dandeenya. Inni itti aanu immoo application haaraa yookaan immoo galmee haaraa ta'e check status kan jedhu kana seenne confirmation number nu ergame sanaan check gochuu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf egaa how to apply for passport kan jedhu kana keessatti new passport, expired passport kan jedhu yookaan immoo stolen password kan jedhu waan jiruu fi nuni amma new passport dha waan ta'eef request an appointment kan jedhu kana jalatti pointiiwwan yookaan immoo qabxiilee 5 kaa'eeti kan jiru jechuudha. This passport application form is applied for only Ethiopian national jedha jechuudha. Nama Itoophiyaa lammummaa Itoophiyaa qabu qofaa fi akkasumas lammaffaa irratti use more than one passport is strictly forbidden yookaan prohibited jedha. Dhorgaadha jechuudha paaspoortii tokkoon alaa. Inni itti aanu paaspoortii kana dura hoo qabaattan bakka sanii kan biraa ajajuu hin dandeessan yookaan haaraa ajajuu hin dandeessan jedha. Inni itti aanu original documentii keessan kana jechuun kan waraqaa eenyummaa keessanii fi birth certificate keessan qabaachuu qabdu. Inni itti aanu new application who are unable to attend the appointment date will apply again jedha. Guyyaa appointment date yookaan immoo guyyaa qaxaroo sinii qabeessan guyyaa beellama sinii qabeessanatti hin argamne irra deebi'aniit guutaa jedha jechuudha. Kanaaf egaan kallattumaan wantoota kana egaa walii gallee booda iddoo kanatti dhufne I agree to the terms and condition kan jedhu kana click goone start a new individual appointment kan jedhu kana click goona jechuudha. Kanatti aansee iddoo kana dhufneeti amma appointment requesting keenya individual dha waan ta'eef new passport appointment kan jedhu kana click goona jechuudha. As keessatti first time application are requested for schedule appointment you receive confirmation via your email and SMS waan jedhu fi kana dubbisuu hin dandeessu. Kanaaf egaa kallattumaan iddoo kana jalqaba irratti site selection jedha jechuudha yookaan immoo location nuti itti argamnu sana yoo Oromiyaa ta'e Oromiyaa, Finfinnee yookaan Addis Ababa ta'e Addis Ababa, Hararii yoo ta'e Hararii jenneeti saayitii keenya akkaataa sila delivery isaa branchii isaatti ta'u sanaan select goona. Kanaaf ani Addis Ababa jedheen city illee Addis Ababa ta'a. Office iddoo jedhu kana immigration and citizenship service kan jedhu ofuma isaa by default nuuf fida jechuudha. Ofuma isaa nuuf fida. Inni itti aanu delivery site ICS main office kan jedhu ofuma isaa dhufa jechuudha. Kanaaf isa sanarra gooneeti click irratti goonee directly ga information site selection keessa jiran sana adeemsa kanaan xumurree next jennaan jechuudha. Inni itti aanu date and the time jedha jechuudha. Appointment date and the time. Kanaaf date and the time kana keessatti guyyaa beellamaa guyyaa yookaan immoo asirratti kalandarii keenya kanarraa yeroo goonu
guyyaa firii ta'e ofuma isaa nutti agarsiisa waan ta'eef bifa sanaan guunna jechuudha. Kanaaf bara 2024 aga juuniitti hin jiru jechuudha. Kanaaf juunii keessa hoo seenne akkuma argartan kana guyyaan kaan kaansel ta'eera, guyyaan kaan immoo guyyaan Sandee fi Saatardee fi Sandeen diimaadha waan ta'eef hin hojjetamu jechuudha. Guyyaawwan shanan kana immoo qaxaroon juunii keessa yookaan hin jiru waan ta'eef juulaayitti dabarraa. Juulaayii keessa hin jiru ta'e Oogastitti dabarraa jechuudha. Iddoo kana kiliik gochaa ammallee Oogastii keessallee qabamaadha waan ta'eef gara Seepteembariitti dabarraa jechuudha. Seepteembarii keessallee hoo qabamaa ta'e egaan Seepteembarii keessallee adeemsa amma argaa jirru kanaan qabamaadha waan ta'eef karaan iddoo kana dhufne taayimii and deetii keenya gafillee booda next jennaani kallattumaan karamittiin nu dabarsa kara personal informationiitiin nu dabarsa jechuudha. Personal informationii keessatti personal detailiin jira, adresiin jira, faamiliin jira, passport info, attachmentii jira jechuudha. Kanaaf adeemsa kanaan personal detailii keenya, maqaa keenya, maqaa abbaa keenya, akkasumas maqaa akaakayyuu keenya fi guyyaa dhaloota keenyaa guunnaa. Adeemsa kanaan guutaa deemna jechuudha. Guyyaa dhaloota keenyallee iddoo kana tuqnee bara isaa wajjin, ji'a isaa wajjin, guyyaa isaa wajjin iddoo kanatti guunnaa. Kanaaf ankoo gamma Juun 13 1996 kan jedhu guutamee afaan Amaariffaatiin illee iddoon nu gaafatu sim, yaabbaat sim, yaayaat sim kan jedhu kanallee wordii keessan irratti barreessitanii achirraa koppii godhachaa iddoo sanatti peesti gochuun danda'ama jechuudha. Maaliif kallattumaan afaan Amaariffaatiin iddoo sanatti sinii barreessuu dhiisuu danda'a laaptooppii yookaan immoo kompiitarri tokko tokko waan diduu fi achirraa koppii peesti godhattu jechuudha. Naashinaalitii iddoo jedhu kana lammummaa isin qabdan guuttan jechuudha iddoo kanatti. Kanaaf Itoophiyaa yoo taatan as keessa select gochuudhaan iddoo Itoophiyaa jedhu barbaanne Itoophiyaa kan jedhu select goonaa jechuudha. Itti aanee iddoo kanatti phone number jedha, bilbila keessan kan ittiin SMS'dhaan isin bira gahu iddoo kanatti guutu jechuudha. Confirmation numberiin bilbila yookaan immoo emailii keessaniin ergamu waan ta'eef emailii keessanillee iddoo kanatti adeemsa kanaan naannoo fakkeenyaaf emailii koo akkanatti guutaa. Itti aanee birth place kan jedhu asirraa gaa guyyaa dhaloota keessan, iddoo dhaloota keessan, birth place unique ID kan jedhullee sartifikeetii keessan irraa guutu jechuudha. Kana iddoo birth certificate ID number kan jedhullee sartifikeetii sanarraa guutan jechuudha. Inni itti aanu occupation iddoo jedhu kana gaa waan barbaadan guutuu hin dandeessu. Hojii keessan ammatti accountantiidha, teacheriidha, brookeriidha, waanuma barbaadan waan immoo self employed taatan akkasuma guutuu hin dandeessu. Hair color black jechuu dandeessu. Gender male, marital status kan jedhu kana warri staarii diimaa ofirraa qaban kun dirqama guunnaa waan ta'eef guutuun dirqama jechuudha. Kanaaf ani iddoo kanatti single jedheen guutee height kan jedhullee haga dheerina keessanii guuttanii colorii keenya black jennee guutuu dandeenya. Kanaaf iddoo kana is under 18 kan jedhu kanaan guunnu jechuudha. Is adoption kan jedhu kanas hin guunnu. Direct finne irraa waan ta'eef direct next jennaan jechuudha. Kana booda gara maalitti nu dabarse gara personal information keessatti personal detail finne adresiitti nu dabarse waan ta'eef adresii keessatti jalqaba regionii jirru san guunnaan fakkeenyaaf Oromiyaa itti aanee
siitiin anamma jiruun guutaa jechuudha. Sandaafaa jedheen guutaa. Warri kaan gaa istaarii diimaa ofirraan qabu waan ta'eef rakkoo hin qabu. Directii next jechuun dandeenya. Amma immoo family detailii nu gaafata jechuudha. Family detailii kana jalatti add family kan jedhu kana click goone asii select goona jechuudha. Father, brother, mother kan jedhu jira waan ta'eef father jettanii bakka kanatti maqaa faazarii keessanii maqaa abbaa faazarii keessanii yookaan immoo akaakayyuu keessan iddoo kanatti guunna. Kana booda directii next jenna jechuudha. Iddoo kanatti illee amma immoo kan nu hafe passport info kan jedhu kana 32 page goone submit goona. Kallattumaan attachment itti nu dabarsa jechuudha. Kanaaf attachment keessatti jalqaba irratti valid ID nu gaafata jechuudha. Valid ID yookaan immoo digitaalii haa ta'u valid kan ta'e sana suuraa isaa PDF dhaan iddoo kana select gootanii upload gochuudha jechuudha. Fakkeenyaaf faayila kiyya keessa galeen iddoo kana akkana select godha. Iddoo gara gadii kanatti immoo authorized certificate jedha jechuudha. Birth certificate keenya iddoo kana guunna. Kanallee erga guunnee booda direct upload jennaan jechuudha. Wantoota kana lamaan erga xumurree next goona. Kanatti aanee kan jiru egaan summary kan jedhu irratti request type new dha, haaraadha. Request status requested ta'eera. Guyyaan request ta'e appointment dating keenya October 13 2024 kan jedhu sa'aatii 10 haga 11 jechuun sa'aatii 4 haga 5tti iddoo sanitti argamne ashaaraa wantoota nurra barbaachisu kennuu danda'uu qabna jechuudha. Delivery site keenya ICS main office dha jechuudha. Kanaaf information sun guutuun iddoo kanatti personal information keenya illee address information keenya illee attachment information keenya illee iddoo kanatti lafa kaa'eet jira jechuudha. Wantoota haga amma guunne sana isa kana hunda saalaallee akkaataa nu barbaannisanii guutameera hoo ta'e iddoo kana dhufnee confirm application detail kan jettu kana click goone next jenna jechuudha. Kana booda maaltu afaa dhumarratti payment dha jechuudha. Maallaqa waan saniiti pricing information total base faring keenya 2000 jechuudha. Kanaaf maallaqa qarshii 2000 total iddoo kanatti 2000 dha. Maallaqa 2000 kana karaa payment asirra taa'e kanaan e-birrii haa ta'u karaa direct baankii dhaqanii galchanii receipt screenshot yookaan mobile banking yookaan immoo teelee birriidhaan kan barbaadan saniin ergitu. Kanaaf meeyanii teelee birrii click godheen directii next yoon jedhuuni jalqaba irratti iddoo kana I agree to the terms and the condition kan jedhu click goonetti next jenna jechuudha. Kana booda akkuma argaa jirru kana payment instruction kan jedhu kun iddoo kanatti nu dhufe ishii kana personal information fi pricing information kan jettu kana asitti nu fideet jira. Application number illee akkasumas order code illee gara gadiitti nu kenneeti kan jiru. Ishee kana print godhachuu waan dandeenyu fi print godhannee hard copy dhaan paper ishee farqa qabachuu hin dandeenya jechuudha. Egaa guyyaa dhaqnee guyyaa qaxaroo yookaan immoo appointment date nu kenname kanaatitti paperii kana farqa qabachuu hin dandeenya. Kanaaf order code kan jedhu pricing information jala jiru kana teelee birrii seennee instructionii gara harka bitaa irratti barraa'ee jiru saniin kaffallaa jechuudha adeemsa saniini. Kanaaf gara gadiitti NB jedhee please ensure that you made the exact payment within 3 hours after making the request order jedha jechuudha. Kanaaf iddoo kanatti request goonee sa'aatii 3 keessatti paymentii sana gaggeessuu qabna jechuudha. Yoo sanan taane karaa support yookaan immoo contactii asirra isaan kaa'an kanaan
gaafachuu dandeenya jechuudha. Phone number illee kaa'aniiru, email address illee kaa'aniiru waan ta'eef kana lamaan keessa tokkoon bilbilee sa'a 3 keessatti galchuu qabna jechuudha. Kanaaf payment instruction kana hordofnee yoo gashine dhumarratti guyyaa appointment date sana qofa eeganii dhaqxanii waan gochuu qabdan gootanii. Kanaaf viidiyoon keenya asumarra dhumataa. Waan hordoftaniif galatoomaa. Subscribe, share, comment gochuu hin dagatinaa. Galatooma.